Laa ilaaha illallah. Oromoo. Muhammadu Rasulullah. Mucaan kun iddoon isiin jirtu Sallallahu alaihi Omaan wasallam. bakka jaamtu Yaa jirti. Rasulallah. Yaa Warra Rasulallah. sagalee xiyyeessan Yaa Habibi. illeen kun ni gartan. Ah, Gartan. Warri fira isii taata warri fira isii Maraattee taata. jirti walleen faree isii taatan. Maqaa isiitti wajjin isaniif hima. Nu wajjin caalaan isanii Yaa Allah. hin beeknu gaa. Yaa Rabbi. Kunoo ni يا agartan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي عذاب النار. لا حول ولا قوة إلا Nu بالله. wajjin falata لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة. لا إله إلا الله. Yoo yaa harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanaan yuutuubii as kallichi jalatti argamtanii jirra jirtu. Ani jara nagaa kiyya galata waaqayyoo har'a immoo viidiyoo kana qabadhee isiniif dhiyaadhee isin jira. Innis maalidha? Akkuma argaa jirtanii obboleettii keenya kana ingidihi jireenyi biyya ormaa dhugaa dubbachuuf hedduu hedduu ulfaata. Waaqayyo yoo nama eegee nama tiksee malee akka ofii jedhanii akka karoorfatanii biyyaa ba'an osoo hin taane akka eeyyama waaqayyoo yoo ta'e malee hin ta'u jechuudha. Waan namni hunduyyuu isaan malee hin ta'u. Akkuma argaa jirtanii obboleettii keenya kana egaa akkuma nama kamiyyuu dalagadheen ofis jijjiiree maatii kiyyarra jijjiira jedhaniiti kan biyyaa ba'anii. Kaayyoon nuti qabnu guddaadha. Biyya ofii jaallatanii namni dhiisee hin deemu. Ingidihi akkuma argaa jirtanii obboleettiin keenya kun musliima Saawudiiti keessatti maraattee jennaan maatiin ishii jechuudha ishii bira hojjettu. Ishiin bira hojjettu fuudhanii gatanii jechuudha. Mucayyoon homaa of hin beektu akkuma argaa jirtanii gooddanyootaatuu alaa fuudhee of biratti ijoolleen Itoophiyaan jechuudha arganii fuudhanii gara mana ofiisitti galchanii sheerii nuuf godhaa maatii ishiitti nuu barbaadaa jechaa jiru. Egaa akkuma argaa jirtan mucayyoo kana tarii namoonni viidiyoo kana argitanii sheerii godhaadha. Akka carraa isinirree sirriitti suurri ishii mul'achuu baatu suurallee isinii maxxansa. Inni akkana baay'ee ulfaata jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee baay'ee nama hin jedhamne ulfaata. Ingidihi waaqayyoon ishee haa fayyisu jenna. Wanti godhan hin jiru. Amma namaa danda'ametti waaqayyoon kadhachuu akkuma amantaa ofiititti waaqa kadhachuudha. Ijoollee baay'eedha. Ishee qofa osoo hin taane ijoollee baay'eedha. Dhukkubsattaa jiraatta taananii atattamaan yookiin immoo amma sii danda'ametti of cinquu dhiisuu. Sammuun namaa xiqqoo waan ta'eef bakka sammuun namaa hin danda'u. Aara yookiin immoo yaada waa baay'eetu jira kan namni hin yaadne hin jiru yookaan cinqiidhaan irree sammuun namaa akkana ta'uu danda'a jechuudha. Innaa kana obboloota koo amma namaa danda'ametti of eeggannoo godhuu akka amantaa ofiitti yeroo hunda kadhannaa ofiitti jabaachuu miidiyaa qofa ilaaluu osoo hin taane ofiifillee kadhannaa akka amantaa keenyatti kadhannaallee taasifachuu. Waaqayyoo nama eege nama tikse malee nuti ofii keenyan wanta takka wanta gochuu dandeenyu hin qabnu. Yoo waaqayyoon nu gargaaree humna nuuf kenne malee dhugaa dubbachuuf nuyi humna hin qabnu. Nuyi biqaa waaqayyoon humna nuuf kenne malee waaqatu humna nuuf kenne malee nuti ofii keenyaaf wanta takka gochuu hin dandeenyu nuyi jechuudha. Innaa kanaafiyyuu of eeggannoo barbaachisaa keessattuyyuu biyya ormaa keessatti cinqamuu dhiisuu akkasumas immoo yaada baay'isuu dhiisuu kana kanarraa bilisa ta'uu ni dandeenya isiniin jechuu jaalladha. Keessattuu dhukkubbii mataa warreen qaban yeroo aaran bakka sammuun nama xiqqoo waan taateef sammuun nama bakka dhiphina waan akkasii kana waan sirriitti hin jenneef yoo dhukkubsan keessattuu warreen mataa dhukkubsatan cinqamuu dhiisuu hamma nama danda'ametti biyya ormaa keessatti of cinquu bakka waan akkas akkasiirraa oduu of eeggannoo gootanii isiniin jechuun jaalladha. Sumarraan kun gorsa kiyya. Yaa ta'u malee immoo amma nama danda'ametti kadhannaadhaan bakka kadhannaatti jabaachuudha. Waan nuti hunda dursu jechuudha. Ana kana warreen immoo viidiyoon kun isin bira ga'ee share like gochuu hin dagatinaa isiniin jechuun jaalladha. Akkasumas ijoolleen biyya ambaa keessa jirtan hundumti keessan dhaamsa kiyya jechuudha kuni dhugaa dubbachuu fi maatii gaarii hin taane yoo ta'e gizee duras dubbadheetiin ture waan akkanaa amma mucayyoo kana odoo Itoophiyaawwan arganii fuudhuu baatanii achumatti duutee jechuudha. So amma nama danda'ametti hiriyaa dubartootaa yookiin immoo ijoollee biyya keessanii yoo qabaattan walitti haasoftanii dhugaa dubbachuuf sila amma fakkeenyaaf namni bakka gatamee hin mul'anne ni jira. Kanaaf amma nama danda'ametti booddenyaanis waan gaariidha biyya ormaa keessatti nama barbaachista. Maaliif bakka lookeeshinii irree gaafatti argattanii lookeeshinii saniin illee isin barbaaduu danda'u lookeeshinii walii ergitanii akkasitti wal barbaadu akkasumas immoo bakka lakkoofsa wal jijjiirtanii namoota biyya keenya zeeginnatiidha wal qoqqooduu osoo hin taane wal jaalachuu biyya ormaa keessatti wal jaalachuutu caala. So akkasiniin jedha kun dhaamsa kiyya dhaamsa guddaa jechuudha. Maaliif biyya ormaa keessatti tuni Oromoodha, tuni Amaaraadha, tuni Tigreedha, tuni maalidha jechuu dhiisne jaalala waliif qabaachuu bakka kamittuu yoo ta'e. Amma fakkeenyaaf ijoolleen tokko tokko dhugaa dubbachuuf tuni Amaaraadha waliin dubbisan jechuudha. Biyya ormaa keessatti immoo waliin dubbisan dhugaa dubbachuuf wal tuffatu. Zeeginnatii miidiyaa irratti argannu. Kanaaf waan akkasii dhiisne osoo walii keenya wal jaalanne kunis odoo amantaadhaan illee waliin qoodne zarinnatiidhaan illee waliin qoodin wal jaalatanii wal barbaadanii osoo akkas ta'ee bareedadha isiniin jechuu jaalladha. So maaliif waan akkanaa kun waan faayidaa qabudha waan ta'eef dhugaa dubbachuuf waan isin fayyaduudha kun. Na waan akkasiiti. Kanaafiyyuu zeeginnatiidhaan wal qoqqooduu dhiisnee osoo bakka hundumti keenya iyyuu keessattuu warreen biyya arabaa jiru biyya ormaa keessatti wal jaalannee faayidaa ni qaba jedheetin yaada. Anna akkasii isiniin jedha obboloota kiyya. Anna kun dhaamsa kiyya maaliif yeroo hundumaa jechuudhaan waan an argeef zeeginnatiidha wal qoodu jaalatu ijoolleen ati Amaaraadha ati maalidha jedhanii wal tuffachuu barbaadu beektanii biyya ormaa biyya ormaati garuu zeeginnatiidhaan wal qoqqoodnu nuti tokko jechuudha Itoophiyaan waan ta'eef hundumti keessan zeegaa biyya biraatu yoomaan taane bakka akkuma kiyyaatis dalagachuuf biyya baate waan ta'eef yeroo guyyaa tokko guyyaa rakkinaa tokko na fayyaduu dandeessu isiinis jechuudha. Maaliif osoo wal jaalatanii osoo wal jibbuu baatanii baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuuf. Kun jecha sagalee waaqayyootis. Maaliif walii keessan wal jaaladha anillee akkasumatti isin jaaladha. Anna maaliif namoonni jecha waaqayyoo kan hin dhageenye yookiin immoo kan hin beekne ni jiru. Kanaafiyyuu baqa kan jibbaa kan nama jibbu yookiin immoo seexana ni beektu. Kan namni immoo waliin jibba jedheetu hin yaadu. Kanaaf hundumti keenyayyuu addaamirraa waan uumamneef nuti tokko waan ta'eef namummaa keenya malee ati eessaa dhuftee ati akkana dhuftee ati eebaluudha ati maalidha jennee wal qooduu dhiisne guyyaa rakkinaa tokko waliif waan gaarii hojjenna waliif yaadna. Kanaafiyyuu ijoolleen akkasii of eeggannoo godhaadha. Dhugaa dubbachuuf biyya ormaa keessatti isaan immoo wal jibbuu dhiisne osoo wal jaalanne gaariidha isiniin jechuu jaaladha. Ijoolleen biyya arabaa jirtan kun dhaamsa kiyya jechuudha. Na kana soo viidiyoon kiyya guyyaadha kan fakkaata waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Egaa viidiyoon kiyya kun isin bira ga'e immoo sheerii laayikii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.